Barsiisaa koo qaalii abbaa hayyuu mara barumsa barsiistee nu qorta barumsa. Galanni kee guddaa eenyuyyuu sin gitu bu'aan ati buuste qarshiinis hin bitu. Barsiisaa galanni kee guddaa oolmaan ati oolte kan biraatiin adda. Sammuu kan kee keessaa beekumsaatu madda. Haalli jireenyaa kee amma guddisee beektota addunyaa siitu guddise. Daandii namaaf tolu siitu nu qunnamsiise. Hojii keetiif mindaan hedduudhatti gargaari. Garuu abbaa kiyya siitu abbaan kiyya si ta'uu bari. Inni biraa ta'e qarshii taa'ee kan jireenya kee yaada. Mindaan siif kafalan garaa koo na waada. Amine, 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 amine.